Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warra amantaa biraas akkam jirtu hordoftootaa fi daawwattoota koo ashama harka fuune warra amantaa biraas niin jedheera. Sirriitti warreen shamarran taatan sirriitti gadi fageessaatii na dhagaha. Sirriitti jechuudha dhaamsa obbolummaa waa hedduu of keessaa qaba wantan qabadhe isinii dhufee viidiyoodhaan isinii qabadhee wantani as bahee isinii dubbataa jiru jechuudha. Akkasiin irraa barattan. Innis maanni yoo jettanii ilma namaa kana hangamuu wajjin jiraattu. Yoo hangamuu waggaa dandeessu waggaa 100 wajjin jiraadhu. Dandeessu waggaa 20 wajjin jiraadhu. Dandeessu waggaa 10 wajjin jiraadhu. Dandeessu waggaa 5 wajjin jiraadhu. Keessa ilma namaa kana bartee fixuudhaaf gonkumaan dandeessu. Hangamuu ilmoo walirraa qabaadhu. Hangamuu wal jaalladhu. Garuu keessa ilma namaa keessaan keessatti bara kana fa'i gonkumaayyuu. Keessa isaa nan beekaa waggaa hammana wajjin jiraadhee. Na jaallata abbaa ilmaan kootiiti. Jaalladhu jaallachuu wamaa miti. Garuu keessa isaa ilma namaa keessa isaa hunda bartee fixuu gonkumaan dandeessu. Hin gowwoomin. Inni lammaffaa maanni? Inni lammaffaa gaafa onlaayinii kanarraa isa ta'uu eessaanuu haa ta'uu hiccitii kee hunda waan rakkatte waan dur dabarsite na jaallata jette gonkumaa kikkiftee gaditti hin himin. Gantuu waan ta'eef ilmi namaa borsi gana. Gaaf tokko ati yookaan waa balleessite yookaan waa tokko ati goote irra siin darbu waan ati gaafa rakkoo sana an akkasan ture jettee itti himattu sanaan mataa si cabsa. Sanaan hamilee keedha. Garaa keetti qabadhu. Hangana si jaalla jettee baaftee sitti hin himin. Garuu yoo jaallatte ofuma keessatti jaalladhu. Isinii galee jaallattu ofuma keessatti jaalladhu. Hangana si jaalladha. Akkasii akkana jettanii gonkumaa fedhu jaarsa kee haa ta'u fedhu maal kee haa ta'u ofitti hin kennin. Garaan dhiiraa yoomu bartee fixuu hin dandeessu. Maaliif sababni isaa maaliif asiniin jedhee? Amma dhugaa rabbi viidiyoo si argitaniittu jedhee yaada. Caaltuu jechuudha jaartii Muyitaar duraanii. Wallaahi hangaafanni Muyitaar manatti gatee manatti dhiisee kan biraa dhaqee irratti fuudhee isiin immoo eerumuu fankaaraa bakka salgii godhachuufan jettu hedduun gammade. Maaliif sababni isaa? Dhiirri keenya gaafati dhayxee erga galtee ilmoo argattee sichi ilmoo qabdii eenyu sii fuudha? Ilmoo siitiif jettee teessii eessa sii dhayxe namaan jedha. Garuu bagatti argisiifteen jedha. Garuu maadha wanti addaa wayii ta'ee mul'ate jechuudha. Haa ta'u siinillee nama ilmoo qabu firooma maanni lammaffaa kuni nama ilmoo qabu nama jaartii qabu ta'ee mul'atee jira jechuudha. Maaliif ilmi namaa hin amanamu. Isiidhaan lakki viidiyoo si argitaniittu yaada. Lakki ani nama ergan dhufellee
namaan haasa'ee beekaa. Shamara tokkoon haasa'een beekaa. Garummaan gaa'ilatti hin gallee jedhee mormaa jira jechuudha. Garuu namni itti dabala malee soban dubbatu. Itti dabala malee namni soban dubbatu. Kanis immoo addaan nama baasuu jedhee dubbatu siin jira. Garuu caaltuun sardamoo osoo hin taane irra geessee baruu qabdi waan kana. Jireenyatti galuun qalbii miti jechuudha. Ammas achitti galtee jireenyi sii duraa baxabbatamnaan kan amma kadhataa rokuun itaarillee duudaan ciisee kolfa jechuudha. Siichis immoo isa bira dhayxee addeebitee ammas mutaalitti deebi'uun immoo gonkumaa soba. Maaliif gaafa inni sin jaalladha jedhee sitti dhufu asitti dhaqii bakka feetetti wal bare. Gaafa inni sin fedhaa ani haadha manaa si godhachuun fedhaa. Gaafa inni jedhee sitti dhufu jaalala saaqee baluun dura jaalala saaqee baltee yen homaa rakkoon qabu. Keessaan keessatti namni gubaa qabu dura waa to'atee dura waa ilaalu malee wayitti hin galu. Ayyee jechuu dhiisee ati nama akkamiiti? Maatiin kee ati duraan bultii qabdamoo hin qabdumoo? Ani nama akkanaati nama miidhame nama bakka miidhama lama hin fedhu. Namummoo waa tokko yeroo ta'e anirra darbuu hin danda'u. Nama miidhamee jiru atattamattamii jedhaati dura gaafadha. Innatti dhufe jettanii keessa cubbuluq hin jedhina. Sabiriidhaan waan inni qabu maatiinsa nama jala kaa'i maatiinsa nama akkamiiti? Indoo nama maatii isaan beekneyyuu hin jaallatinaa. Wallahi nama maatii isaan beekneyyuu hin jaallatinaa. Nama maatiinsaa nama maatiin kee maatii isa kanaan beekne yoo ati wallaalte bakka isaa himee yookaan maatiinsaa akkas jedhee yoo sitti mee addaan baasee maatiin isaatiin maatiinsaa waliin beekniyyuu hin jaallatinaa. Maatii isaatiif maatiin kee yoo wal beekanii gaafa wayii jechuudha. Abadan kufteen kuftu jechuudha. Maatiin isaatiif maatiin kee wal beeku taanaan dhaqanii morma wal qabanii hudha wal qabanii waan ati qabdullee irraa sii fuuchuu danda'u. Indoom sirra maatiin keetiin maatiin isaayyuu dura wal baruu qaba jechuudha. Jireenya isaa waan inni keessa ture waan inni hojjetaa ture maalirra akka inni jiru dura itti yaada isin shamarran keenya waa dura cubbuluq yookaan xiiqiidha yookaan bakka akka inni gubatu jettee waa hunda waan utuun qoratiin itti galuun dura hubadha. Silaa zabana kanaa nuti fuudhaara waan ta'eef tasgabbaati dhiira ilaalladhaati. Isa isin fuudhaara seetan eewwanaa. Situ fuudhaara waan ta'eef rabbiin wal dabarse miti. Zabana kana situ fuudhaara waan ta'eef atis ilaalladhu. Sinii galee wana na terma itti bu'aan. Zabana kana situ fuudha waan ta'eef ilaalladhu. Maatii keetiif maatiin isaa akkan wal baree waan inni hojjetu waan inni qabu maalirra akka ture mucaan kun akkam jedhi nama jala kaa'i qorachiisi ka'e fuudhi. Kan biyya keessa akka caaltu kana jirtu immoo dura cubbuluq jettee bultiitti galuun gonkuma. Sammuun keenya kun xiqqoosiiti. Maadri waan akka ta'e beeku. Rabbiin gaafuma nu uumu kana
sammuu xiqqoo wama sammuun daaqu garuu kan ballisee yaadus jira gaa'es. Walla kan ballisee yaadu namni jechuun kan ballisee yaadu isammaa shamarran isammaa osoo hin taane isii ture. Namni yoo waa balleesse yoo waa dogoggore isa duraa sanarraa waa barata. Rakkinni kaleessa sitti dhufe isa hadhaatiif gaarii sii ta'a jechuudha. Rakkinni kaleessa sitti dhufe hadhaa furmaata ajaa'ibaa sii ta'a. Nam tokko yoo si miidhee deeme isin miidhee deeme jedhametti si'iif garuu barnoota ajaa'ibaati. Yoo itti fayyadamte ta'e. Laallattee waa dhabu maallaqaa miti dubbiin. Namni maallaqa qabuyyuu faayidaa hin qabu. Isatti dhayitee wajjin dafqitee hojjetattee wajjin argattutuyyuu isiin hin mi'oofti. Isitti dafqitee wajjin hojjetattee barakaa qabdi. Namni keenyas ta'e dhiira keenyas ta'e isiin maallaqa qabdi biyya alaa jirti hoo isii nan fuudha jedhaa nutu fuudhaarayyuu. Isin biyya alaa jirti hoo talabbaa ebaluu dhaqinni kaadhadha. Maal abbaasi xirriqqattanii sardamtanii hin hidhaminaa. Ni kaadhuma sanayyuu waatiin keeyyuu abeeku inshaallah. Hanganni gaafa ni kaasii hidhate of harkasi galfatee akkaawunti sitti ergi birrii jedha. Ati ni kaa hidhameera jettee birrii kee xirti goota ji'a. Gaafa ni muxut godhee lafa namaa sawwaree sitti ergee mana namaa sawwaree sitti ergu asii hudduu keessa of dhiitta jechuudha. Mana ijaarradhe maaloo ta'e galee heerumuu qofa naatedhaa asii nan dhufaafan jettu yookaan biyyaa ba'an. Atammas yoo feete maraatta yoo feete of darbitaa foqirra yoo feete ammas naa